పింజరులు అక్కమలే సంతానం. Akam jirtu kabajan tota fi daawwattoota BBS oduu har'a qopheeffanne qabadhee dhiyaadheetiin jira. Oduu wajjin Anaa Aminaa Muhammadii. Mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti yoomillee marii hin goonu impaayera Itoophiyaa keessatti gaafii Oromoo hin sharafnu jee ajajaan ol aanaa Waboo Marroo Dirribaa. Qondaalli waraana bilisummaa Oromoo kun sirna eebbaa humna haaraa irratti kana kan dubbate Badrii Yuusuf Dabalata qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa afaan qawweetiin lolaa jiru humna isaa jabeeffatu itti fufee jira. Erga araarri marsaan duraa mootummaaf waraana bilisummaa Oromoo waliigaltee malee addaan citee as waraanni bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti lola itti fufaa jiraachuu maddiin gabaasanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo erga mariin kun fashalee as humna jajjabee isaa marsaa duraa eebbisuu ibse. Sirna eebbaarratti haasaa kan godhe ajajaan olaanaan waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa dhimmoota jajjaboo haasanii jiru. Namoonni carraa miidiyaa irratti dubbatuu qaban garii Oromoon akka ammaa salphatee hin beekuu jehu kun dhugaa miti. Oromoon akka ammaa falmatee hin beekuu jechuun falma Marroo Dirribaa. Haasaa kana keessatti Oromoon akka ammaa kan salphate osoo hin taane akka ammaa falmatee hin beekuu jehu ajajaan olaanaan waraana bilisummaa Oromoo. Inni carraa miidiyaa qabu waan baay'ee dhageenya. Oromoon akka ammaatti salphatee hin beekuu jedhu dhugaadhaa kun. Dhugaa miti. Oromoon akka ammaatti salphatee beeku miti. Oromoon akka ammaatti falmatee beeku boo falmiitti jirra malee salphinatti hin jirru akka malee salphanne. Namoonni hedduun waraanni bilisummaa Oromoo qawween falmatu malee akkamitti jira kana waliin haasa'uu danda'a? Gaaffii Oromoo sharafa jehu nuti lolas ta'e araara ni beeynaa jechuun qondaalli waraana bilisummaa Oromoo kun araara hin jibbinu jibbines hin beeynu garuu waheetu jiraa jea. Dabaluunis lakkii nuti gaafii Oromoon sharafnu dhaloota jiilee ji'a Marroon imala hooggantoota qabsoo bilisummaa Oromoo taranii kaasuudhaan yaadate. Namni hedduun waraanni bilisummaa Oromoo qawwee dhukaasuu malee akkaataa kamiin jara kana waliin haasa'uu danda'a gaaffii Oromoo sharafaa jedha. Lakki gaaffii Oromoo sharafnu nuti dhaloota jiilee nuti dhaloota Abiishee irraa argina. Nuti dhaloota Jeneraal Waaqoo irraa argina. Nuti dhaloota 1991 Leencoo faarraa argina. Nuti dhaloota 2018 Jawaar faarraa, Baqqalaa faarraa, Daawud faarraa argina. Nuti dhaloota jiile jiilaamoo dabeessa bitu dhiiroo. Jiilaamoo dabeessa bitu. Dabeessi loleen argine dibbeessa qawweetiin beeku dhiigadan argine hin sodaata fagootti. Kanaafuu sossobdee hin sodaatiin. Homaan taatuu jettee yoo fidde jannoomsuun ni danda'ama. Jiilaan garuu itti dhiigee itti cabeetu arge. Homaan taatu hin sodaatiin jennaan beeka goyyoomsuu hin dandeessu. Kanaaf nuti dhaloota jiile gaaffii sabaa sharafuu hin dandeenyu keessumattuu impaayera Itoophiyaa kana keessatti. Yeroo hunduma pilaan B qabatanii dhufan waraanni bilisummaa Oromoo immoo pilaan ABCD hanga Z'tti ni qabaa jechuun tarsimoo shiraa kamiifuu qophii ta'uu isaanii ibse. Qondaalli waraana bilisummaa Oromoo kun. Mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti yoomiyyuu taanaan nagoosheetiin goonu. Yoo kun immoo osoo nuti hin dhukaasiin balballi isaa banaa ta'ee nagaan xumuranna ta'e nagaatiin xumuranna. Kan kanarraa hafe. Estiraatejik riitiriit yookaan malaan duuba deebi'anii karaa biraa immoo nama marsuu yeroo hundumaa pilaan B qabatanii dhufani. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo pilaan A dide pilaan B, C, D hanga Z'tti qaban shakkiinaa jechuudha. Hanga Z'tti ni qaba. Kanaaf marfamuu hin dandeenyu. Karaan nageenyaa hanga qaawa lilmee keessa gaala hulluusisutti nama gaafata yoo ta'e gaalli qaawa lilmee keessa hulluuquu hin danda'u. Haalli nageenyaa impaayera Itoophiyaa saniin wal fakkaataa jedha Marroon. Karaan nagaa hanga qaawa lilmee gaala keessa hulluusisutti nama gaafatu ta'e
Galik awalil mekesa hulluku hindendo. Nagani empire Ethiopia kesa sana wal fakkat. Wal lanso kesati tokko kufisufi tokko kufudidun wal shukumun wanu majiru jamarun. Sirna ebba humna warana bilisumma oromo khan ratti hasa khan gode. Ajajan ulana warana bilisumma oromo kapsa marro dirriba. Araran jibbinu jibbine sinbeinu je. Dabalunis ummanni oromo siyasan galtefi jannan. Warana bilisumma oromo kuma kitila humna gudda akka oromo gitutti ijarra teja. Shakki arara motumma walin kesa senan. Gama ilalunis yaromara marsinek amnan sammu isani khesa bahudi deja. Kharato kon arara odesa. Kharakhanin ibidda bobeessa gara keenyatti dhufan ibidda san dhaamsine dhaamsuu qofaa miti ibidda mataa keenya qabsiisne gungumsiisaa jirraaja marroon araarri ni taha yoo ta'e ni taha hin ta'u taanan filannoof tarsimoo qabsoo waraanni bilisummaa oromoo gara fuulduratti hordofu akkanatti ibsa marroon. Nuti warraaqxota warraaqaan ammoo sirna bututaa sirna kitabittaa sirna cunqursaa sirna saaminsaa. Bakka kaasetu sirna haara bilisummaa walqixxummaa dimokiraasii nagaatti amanudha bakkatti deebise. Alaabaa Oromoo Finfinnee keessatti gaddhaabuuf qabsoo godhaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo Oromoon lafa Finfinnee jehu qaba Habashaan ammoo gamoo Addis Ababaa jehu ijaarratee jira lafa Finfinnee barbaanna jechuunis dhaadate marroon. Akkuma jettan alaabittiin kuni handhuura Oromiyaa Finfinnee. Finfinnee yeroo jennu Finfinnee lafa magaala miti Habashoonni magaala Finfinnee jedhu ijaaraniiru hin ijaarre Addis Ababa magaala jedhu ijaarratan dhugaan jirus kanuma Finfinneen lafa hurufa bal'aa tufaa munaafaa farda keessa gulufsiisaa turan magaala Finfinnee jedhu Oromoon hin ijaarranne Addis Ababa magaala jedhamtu immoo Habashaan ijaareera. Gamoon achirra jiru Addis Ababa lafti isaa ammoo Finfinnee kanaaf Finfinnee kan barbaannu lafa sana barbaanna magaalaa sana yoo ta'uu baate siinoo tiraakiitti feenee eessatti erginaafi ayyee gara saannuu keessaa jedhanitti erginaafi rakkoon hin jiru jechuudha. Haasa daqiiqaa 18 sekandii 25 dheeratu kana keessatti qabxiilee ijoo baay'ees kaase ajajaan waraana bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa afaan qawweetiin lolaa jiru marroo dirribaa.